दलगासी आयोले मरे रेज गवागे आयोले मरे मरे दलगांगेर पे आयोले मरे मरे के लोग दिव्य आयोले मरे अमना गंगे सिवे आयोले sirni daawwannaa sirna nyaataa ni gaggeeffama. Innis itti aanee kan itti fufudha. Itti aansee affeerraa laaqanaa ni gaggeeffama. Isaan torbaaf hanga sa'aatii saddeet keessummaan eebbuu kan jiran waan ta'eef yeroo kan fudhatu waan ta'eef daqiiqaa soddomaa yeroo qabannee jirra. Itti aansee sagantaa dhimma irreechaa wal qabatee sirna hiyyeetti Mareo,
Kasibu le matukta amareo. Mareo. Angkume barbada tu amareo. Mareo. Mareo. Yamaga litireka amareo. Mareo. Mareo. Rakata tureka amareo. Kambule nagano aolch, gongorano aolch, gano aolch, galata gai, galanni kuni, irreechi kuni, irreechi oggaati, irreechi araara, irreechi tokkummaadha. Irreechi kuni araara, araara nu haa godhu, tokkummaa keenya nu haa cimsu, biyya keenya nagaa nu haa godhu. Ani baay'een gammade, isinillee gammaddanii, dirreen kun haa bal'atu. Haadaan keenya haa bal'atu, haadaan keenya haa dagaagu, nu haa guddatu, walaa mararru, walaa jaalannu, walaa barbaannu, walii yaayaannu, mee walitti yaa nu haa urgeechu, rabbi walitti nu haa urgeechu. Isinillee baay'een isin galateeffadha. Kana kabajjanii, na kabajiiftanii, biyyallee haada keessanii,
akkatti dhaabbattanii haadaan kun dagaagee biyya biraatti haa mul'atu. Hililoo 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 hililoo. Nuuf falcha hayyee yaa waaqa jechuun kan hundaa lafa jechuun kan hundaa waaqa uumaa uumte gurraacha garaa garbaa leemmoo garaa taliilaa tokkicha maqaa dhibbaa waaqa bokkuu gurraachaa waaqa ciicoo gurraattii waaqa uumaa walaabuu waaqa sagaltamman gabraa waaqa saglayyaa booranaa waaqa torban baarentummaa waaqa caffeetumaa waaqa shanan gadaa oromoo si kadhannaa nu dhagaye annagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu daabii saabii nu haa oolchu irraa gora nu haa oolchu hamaan gargar nu haa oolchu tolaa walitti nu haa oolchu irreechi kun irreecha milkii nu haa ta'u qe'een kun qe'ee rakkataan itti argatu nu haa ta'u nu haa dagaagu nu haa latu fayyaasaa nama isaanii haa naga'u irreechi irreedha irreechi tokkummaadha tokkummaa keenya nu haa cimsu nullee nama uggaatiin nu haa ga'u ani kanan jedhee waan hidachaan haa jedhu ani kanan jedhee waan hidachaan haa jedhu. Nuuf falcha tuulama nuuf falcha ilmaan Oromoo nuuf falcha. Hayyee yaa waaqa waaqa jechuun an hundaa lafa jechuun an hundaa sagaltama gabraa sagalan booranaa ciicoo gurraattii waaqa gurraacha garaa garbaa immoo garaa taliilaa tokkicha maqaa dhibbaa warra weellutun qabdu ajjeestu gumaan baastu cabsitu waaqa samtu waaqayyo meellama bobbaasne ebrama bobbaasne bobbaa bobbaate tiksee teentira malkaa fitissa godhi deechuu ijaaba godhi. Biyya machaaf tuulamaa biyya fincaan tuulama sadeenii biyya odaa nabee biyya odaa shananii biyya gadaa shananii biyya barcuma shananii biyya alangee shananii biyya tulluu saddeettanii biyya malkaa ja'anii waaqa qaama shaniin nu uumte hannagaan nu bulchite nagaan nu oolchi hannagaan nu bulchite nagaan nu oolchi qa'ee kana qa'ee nagaa nuu godhi qa'ee guddaa nuu godhi kun oggaa oggaadhan dhufneetoo jaalala walitti nu fidaa jaalalli kun jaalala kanniisaa haa ta'u qa'een kun dammaa haa ta'u anas dhufe hunduu yaa argatu irraa yaa argatu namarraa himoti waaqarraa argate waaqni hundaafuu haa guutu waaqni hundaafuu haa guutu an rakkate rakkoo keessa haa ba'u an ilmoon rakkate ilmoo argatu an karraa rakkate karri isaa nagaa haa ta'u an immoo mortuu dhortuun irraa olii gad deemte to'annoo gootu waaqni bishaan xabala itti naqahu waaqni qabbanaa godhuufi waaqni nurraa balleechu an ilmoo immoo arra kunoo hunduu ilmoo barbaada nuuroo barbaada jiruu barbaada an jiruun rakkate jiruun isaanii jiruu guddaa haa ta'u biyya nagaa nu haa godhu biyya nagaa keessa qabu biyya nageenyi jiru keessa deemna mee biyyuma teenya tana jarri keenya biyya nagaa nu haa godhu harki mirgaa harka bitaan dhaani harki mirgaa harka bitaan dhaani ilmi abbaan ajjeesini ilmi haati abbaan ilmuun ajjeesini mee waaqni mee qabbana nu haa godhu waaqni nu haa araaramu yoo balleecha harree qabaanne waaqni nu haa araaramu mee araara nu haa fidu barri kun bara araaraa nu haa ta'u bara misoomaa nu haa ta'u bara wallolloodun ta'e mee bara nageenyaan ilmi nagaan bahee haati nagaan bahee ijoolleen barataan an hojjatu onuuf duuba mil'atiin nagaan bahee nagaan galu nu haa godhu mee qabbana nu haa godhu han buube nu haa araaramu han tole karaa nagaa nu haa tolu bara egereessis immoo dhufnee tokka'ee kanaan kabajnu nu haa godhu waaqa mana kanaa nagaa haa godhu ayyoo teenyarree idimee haa kennuufi idimee haa kennuufi namni as dhufe hunduu nagaa haa ta'u hammana kanaa nyaattan dhugdandirree fayyaa isin haa godhu qaama keechani haa tolu qa'een kun qa'ee jiidhaa haa ta'u an ol guddaa haa ta'u han bal'atu haa ta'u han ilmi itti dabru intalti itti dabartu haa ta'u isaan irree fayyaa isaanii haa godhu isin irree nagaa isin haa godhu mana nagaatti nu haa galchu gadadoo nu haa lagu gadaatti nu haa bulchu gadaan rooba nagaa bitti qofa gabe waan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu daafii sababii nu haa oolchu dogoggora nu haa oolchu biyya teenya irratti nu haa itichuu nu haa obaasu dubbii nama balaatii nu haa baasu jaarsa biyyaatiin nu haa bulchu hayoolee nu haa bulchu qeerroo qarree keenya nu haa dagaagsu barataadhaa qubee haa qajeelchu hanqotuu sanyii haa qajeelchu daldalaadhaa hojii haa milkeechu biyya teenya bayya nagaa nu haa godhu foollicha baallii haa hoofalchu nama gadaarra jiru biluu kormaa haa hoofalchu hangadaa ga'e sireedha yaa ga'u hasiree hoofalee ilma sirii haa ta'u kunoo irreecha amataa jennee dhufne abdaariin tulluu gikkoodhaa biyya keenya biyya nagaa nu haa godhu namni dhuftan kun hunduu nama nagaan galu nu haa godhu horee warra kanaa collee mana kanaatillee rabbi nu haa hoofalchu akka nu jenne rabbaa jehu bakka nu wallaalle waaqayyoo itti haa guutu gadaan guufaa gabbina
nagaan baatanii nagaan galaa. Immoo garaa taliilaa waaqa saglan booranaa waaqa gadaa shananii yaa rabbi. Waani nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Hamaan gargar nu haa oolchu. Biyya nagaan nu godhi. Irreecha kana irreecha milkii nu godhi. Marmaartuu deebii hoggaa irraatiin nagaa walitti nu haa fidu. Bilbaa gateettiin gooba barri rooba gadaan kuufaa gabbina. Hayyeewaa gurraacha garaa garbaa leelloo garaa ta'iraa sagaltam gabraa sagilan booranaa lafa gurraatti magraatii gurraachiitumaa fincaantuu lama sadeenii waaqa bokkuu shanii waaqa odaa shanii kadhanne waaqa oromtichaa waaqa oromi malmattaa walaabuu kadhanne kan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu gaafa isaa binuu haa baasu bari bara nagaan haa ta'u bara jaan haa ta'u irreechi kunoo hayyuu ulfookee gikkootitti dhufne irreechi milkii haa ta'uuf kan gammachuu haa ta'uuf kan milkii haa ta'uuf ayyaantuun bakka hundaa'u ayyaantuun haqaa ol nu haa deemu warri haqaan deemu hunduu haa guddatu mortuu falfaltuun kan ayyaantuu waanyatu ofaa itti haa qabamtu kan rakkatee dhufe hiikkatee haa galu kan ilmoo haa argatu kan fayyaa haa argatu kan biddeena haa argatu qe'ee bal'aan itti banuu rabbaa taasisu kan naafni itti diruu rabbaa taasisu kan dhufe hunduu gammachuun haa galu hoggaan nu haa ga'u waan wallaale waan itti haa guutu michillee gateetu gaa foollee arrabni qara. Bisa rabbaa eebbisu eebbiti waaqaa lafa nu haa geechu eebbiti waaqaa lafa nu haa geechu horaa bulaa leebana addagaa gaallata kana baraadha. Kabajan baay'ee sin jaallanna kun cuumboo jedhama cuumboon kun oromoo keessatti iddoo guddaa qaba cuumboo lamatu jira cuumboon tokko cuumboo beeddee jedhama
tokko cuumboo haadhoodha. Cuumboon beeddee keessummaan atattamaan naa dhufu kan qophaa'u jechuudha. Keessummaan dingataa yoo dhufe suphee xinnoo irratti godhameetu dhiyaata. Cuumboon haadhoo immoo kan qophaa'u akkasitti abbootiin gadaa keenya kabajamtooti beektonni keenya naa dhuftan gaggeessaan biyyaan naa dhufu haati siiqqee ayyaantuun guddoon naa dhufan kan dhiyaatudha jechuudha. Kun amma nuti ayyaana guddaarra jirra. Ayyaana tulluu irreechaarra jirra. Abboolii gadaa guguddaan nuu dhufe cuumboo kana isinii qopheessineerra iddoo jirtanitti isinii dhiyeessina. Kabajamaa kun buna qalaadha. Bunni qalaa aadaa Oromoo keessatti korma dhiyeeffame jedhama. Yoo bunni qalame yoo naannootti rakkoon uumame yoo dubartiin deessu yoo haati intala kennitu yeroo immoo biyya keessatti rakkoon dhufe buna qalu jechuudha. Buna duudaa irraa ishee cuunfanii akaanii bishaan affeelametti dhadhaa kichuutiin qophaa'ee akkasitti bunni hin qalamu. Yeroo qalu hamaa nurraa fageessi nagaa nuu fidi dagaagina guddina nuu fidi biyya keenya nagaa godhi ayyaantuu keenya eegi abbaa gadaa faadha siiqqee keenya eegi biyya keenya nagaa nuu godhi. Oromoon tulluufis hin kadhate bishaaniif hin kadhate lafaaf hin kadhate lachiif hin kadhate sabaaf sablammootaafis hin kadhate. Oromoon nageenya Oromoon jaalala akkasumatti iddoo kanatti nu argamtanii immoo ayyaana keenya ayyaantuu tulluu diikoo kabaja irreechaa irratti kanas ni qopheessine jechuudha. Kanas iddoo jirtanitti hin dadhamattu waan baay'ee isinii qopheessine. Cuukkoon jira. Cuukkoon aadaa Oromoo keessatti iddoo guddaa qaba. Cuukkoon garbuudhaan dhiyaatan beektuu iddoo hundumaatti akka aadaa Oromootti dhadhaa kichuutiin dhiyaata. Kanas iddoo jirtanitti isinii dhiyeessina. Marqaadha. Micciirreen jira. Marqaan jira. Karaa birootiin immoo shuuroo jedhanii si dhiyeessuu hin danda'u jechuudha ijoolleen keenya. Akkasumas iddoon kun immoo iddoo Oromoon tokko ta'eetu iddoo jiru jechuudha. Iddoo ayyaantuun tulluu diikoo kun akkuma argitan huccuu keenya huccuu aadaa huccuu bareedaa nutis egaa akkuma aadaa keenyatti akka naannoo keenyatti dhiyaanne kanaaf Oromoon ammas waaqayyo tokko nuuf haa godhu. Ufuu keessaniifis baay'ee gammachuu guddaa nutti dhaga'ame. Amma egaa iddoo taanittis kana hunda laallee osoo waan jedhin deemuni gaarii waan hin taaneef gabaabumatti harki kana hojjete jiidhan dhabin fayyaan dhabin barakaan dhabin dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee nama dinqisiisa. Inuma beeknaa ilmaan Oromooti daa'imummaa jalqabnee beekna garuu haala kanaan akkanatti bareedee dhiyaachuun isaa ammas dabalee ulfaadhaa isin jaalanna isin kabajnan jedha hayyuun keenyas waa jedhan. Amma ani irra deebi'ee yeroo hunda lolu lixan jedhina. Lixni aduun lixa malee nama miti. Nu hoo eebbisnu biyya machaaf tuulamaa jedha. Dhaloonni kunirree baruu sarreera. Oromoon baay'in Oromoo baa jechuun Harargee Arsii maal kun warra baati ifaa jechaa. Kun immoo warra machaaf tuulamaa jedhan. Kanaaf nu hangafa isaan qutusu ilmaan haadha takkaati jarri keenya. Nu motan jedhe hojiin dhalate jarri kun har'a addaan baasuu hin dandeenye. Kana dhaloonni isarraa baruu isarraa warri miidiyaatirree Oromoo lixaa'edha yeroo hunda. Kanaa miti. Oromoo machaa'edha. Asii kun amma ilii baabur sagalan ilu amma ga'utti warra machaati. Warri Jimmaa warra machaati. Waan beeknu kana kanaaf sirriitti kana wannoodha. Hambiraa dhugaan jedhani kuni amma wanna laayyetti hojjetamu miti. Itti dadhabdaniit itti canqamtaniit yeroo ammaa kanaan hin beekna hunduu kana agarsiisuu keechan waan qe'ee kana qe'ee nagaa godhu. Qe'ee nagaa godhu. Ayyaantuun teenya waan si haa jiraachisu. Jamaa kee wajjin si haa jiraachisu. Waan ati gaarii taateef kun hunduu sitti dhiyaate malee waan ati qulqulluu taateef fiigaa dhufna malee hin dhufnu nu nan beekaane mala kiyyeessa. Kun hunduu hin dhufu. Waan ati dhugaa taateef. Maaliif waan ati qulqulluu taateef waan wajjin dabarsinee waan meeqa wajjin dabarsinee beekna waaqa tassitee echise namaaf himoti. Kanaaf waan kana
isin ayiraachisu manguddoorree an dhuftan isin ayiraachisu warri itti dadhabdan irree jiini mana keessanii hin dhabamin horiin keessan yaa horu aannan harkaa isin hin dhabamin okoleen teecha yaa marmaarta yeroo hunda okoleen teessanuu mammaarte kormi haa dhalchu raaddi haa dhaltu ga'een keessan jiidha haa ta'u jiidhan dhabina eger immoo walitti nu haa deebisu. Gammadamu baay'ee jaalala guddaa kan nutti fide maali abbootiin gadaatis kan durii hin jirre har'a nu biratti argaman obbo Rattaffaanis hayyoon keenya jaalatamaan dooktorri kabajaa Bayyanaa Sanbatoo nu biratti argamanii jiranii kan barana laalle kun immoo haala gaariidhaan kan laalaa jirru qe'ee kana qe'ee nagaa rabbi nu haa godhu deebitummoo rabbi nagaa walitti nu haa fidu keechummoota kabajaa yaabne kana qe'ee ragaatti rabbi isaan haa galchu akka nu jenne rabbi haa jedhu ayyaantuu teenya ayyaantuma teenya godhee rabbi dirree irratti nu haa bulchu taanii gadaan quufaa gabbina. Karma